walaleessa walaloon koo mata dureen du'a achaal raakan qophaa'e firii aadamtuube like share subscribe qofa godhuun nu gargaara. Maali yaa Oromoo roorroon akkanaa tuni gantuu waadaa nuuf seente yoom kan diidii as geesse tuni akka bofaan nyaattu ganaa firraa sigarre nuti akka bofaan nyaattu ganaa firraa sigarre nuti. Namitti farshoo qubsanii gara warraan waceelchanii namni ayaata Oromoo dabmaree namitti fokkottuu sanii wayyaa chuukoo miila bakarwaadee caalaa si godhanii wayyaa chaaluukoo miila bakarwaadee caalaa si godhanii siifaa galu yaa Oromoo akka siif galetti furadhuuti. Kanaan booda yartuun biyya teenya keessa teessee wallaahi nu dhaaltuuti. Hattuun gantuun ifiif wal nyaatti Finfinneen biyya abbaa kootiiti. Finfinneen handhuura Oromiyaati. Akka saree dhaabbattee harka kan kee marattee Oromoo fuula dura dhaabbattee waadaa nuuf galte. Waadaa san dagattee arra farshoo keessa galte. Waadaa san dagattee arra farshoo keessa galte. Yaa Oromoo too hangayoon goota qoodamna diqaalaan nu bulchuun isii kunoo tana arra booda nu bulchitu kunoo irra walii galla arra booda nu bulchitu irra walii galla. Saree baddeen galtuu yoomuu ni barbaadanii sareen baddeen galtuu yoomuu ni barbaadanii kan Oromoo jettee dhiiga Oromoo gurgurattanii kan Oromoo jettee dhiiga Oromoo nyaattanii kan lafa abbaa keenyaa dhaabbatanii dhaadheessanii kan kee asii miti gali mililiqiini kan kee asii miti gali mililiqiini. Woboo koo yaa leenca bosonaa woboo koo yaa leenca bosonaa abdii Oromoota Oromoon si abdatee tana naftanyaan singeessuu ifiif afaan babbana Jawaar marroo koo itti fufi hujiin tee tana Jawaar marroo koo itti fufi hujiin tee tana. Kan waadaa diigee saba fi xureessu kan waadaa diigee saba fi xureessu Oromoon himatin Oromoon waan akkanaan deessu ifiif jetta malee hujiin kee galman geessu arraan booda Oromoo bulchuun kee yoomuu bikkan geessu Oromoo bulchuun kee yoomuu bikkan geessu. Khayyaa qeerransaa diqaalaan nufittee mee maaliif tetteessaa itti fufi qabsoo koo yoomuu galmaan geessaa itti fufi qabsoo koo yoomuu galmaan geessaa itti fufi qabsoo koo.